آه بسم الله، الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أجرنا الله تعالى من النار وإياكم، آمين. درسين تانية تارا درسي دي أفرفاتي حديث نينو ترجل حديث دي دمي شنفا. Wanni gartee irraa arra laaluu deemnu fadlu dhikri jechaan gartee caalma rabbii guddaa zakkaruun rabbii guddaa dubbatuun qabu sanirraa hi dubbanna. Sanumaan wal qabatee gaa waan jiruu jira, sanis walumaan laalla jechuudha insha Allah. Dubbiin dura ka'oomsa keenya dhikriidha jechuudha. عن أبي ذر رضي الله عنه، أبا ذر راودي فمن ربي ذراها جالت جي أيضا اتودي بني يناني معرفة تدرات خيسات خاي حديث دبر سنة خيسا وانت يبقى أبي ذر الغفاري النمر إسراودي في مدينة حديث قصين القدل اللذن سنبقى خوني اتودي بني الحديث لما فايز مرة ودي أن ناسا من أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم، أن أناسا ججان أمني جي من أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم ججون صاحبوت إرقى ربي راتان أمني صحاباتك قالوا للنبي صلى الله عليه وسلم إرقى ما ربي ديني جانين ربني جانين قابة ججودا يا رسول الله يا إرقى ربي ذهب أهل الدثور ورق أبين يقبون برا ختني جانين deeme warri abbootiin qabeenyaa deeman bil ujuuri jechuun sawaabaan deeman sawaaba fudhatan isaan sawaaba argatuu keessan nu bira kutanii jaaniin. Bar dubbiin akkanaa yaa ergaa rabbii jaaniin. Yusalluuna jarri kunni salaatan kamaa nusallii akkuma nuti salaannus salaatan, wayasuumuuna ammallee ni soommanan kamaa nasuumu akkuma nuti soommannutti. Gaa muslima akka keenyaati, sahaboota akka keenyaati, isaanis akkuma keenyannis salaatan akkuma keenyannillee soommananii jaaniin. ويتصدقون بفضول أموالهم أما اللي قرتي نصدقة ركسي وجن بفضول أموالهم ججان ترفي هوري ساني جان هوري ساني را وان كربي سبحانه وتعالى وأنفقوا مما رزقناكم جيمره وان نتي سني خن غرير را صدقة دا جي هندو صدقة دان تنوجه جي سنيف كا غرير هوري ساني را كم ربي نجي سنتي نيس نصدقة تني تنان ثوابا نبيره خطني دبنو تو أكم تانا جانين تبا hoggaasi nabii mala kana dheef duba qaala ni jee nabiin rabbi awalaysa boo jedhan an taane isa jeen qad jacala allahu lakum rabbiin kan isinii godhe hin taane maa tasaddaquuna yooni fi horii waan sadaqattan dhabdanillee waan sadaqattan ta biraa ta bakka sadaqaa horiidhaa buutu kaa ta ajriin irraa argamtu rabbiin kan isinii godhe hin taanehi jeen. Inna bikulli tasbiihatin jechuun cufuma subhaanallahi ati jettu صدقة بر تسبيحان تكسيف صدقة لا سبحان الله تكا صدقة سيتاتي يجين. وكل تكبيرة شفتم من الله أكبر تيتوه سيف صدقة لا جين. وكل تحميدة جتون شفتم من الحمد لله تو صدقة سيتاتي كصدقة سنسي حسابم تأجرين سيتي جين. وكل تهليلة شفتم من لا إله إلا الله يتوتو صدقة دا خنا برتني يو خنا اندليتن هو خني هندنو برقا صدقة لا جين. وأمر بالمعروف وأن تطنا ما ججي والنهي ونهي عن منكر وأن هم دورا نمن أركون الصدقة دابريجين خنا قفامتي وأنا فان اندلي دخنا مي وان قجان اندلي دخيدة اللي وأنا محل الكيدة اللي صدقة جرا. وفي بضع أحدكم خايو تقو غيثني غيدة اللي جين تقو غيثن خايو تقو غيثن خايو غيدة اللي صدقات سنيجي جين قرتي ورساتي وجر رفه خن ذكر ذا قرتي ورسا خيدة جماعي رافكا يخيدة اللي صدقات سنيف جرا جين. دوبا تسلاه تسبيحة في تحليل خنوان غاري كتاتي الأمر بالمعروف والنهي عن المنكر أكوان غاري تاتي إنما بيه خنجة جورو مني توري غاتنا غافين انجرو جاجو غافين بكت روفو يا رسول الله آياتي أحدنا يا إرقى ربي سغرتي تكون كنيني روفا شهوته يجون فيروما إساء gaggeeffachuudhaaf fedhii isaa irraa baasuudhaaf jecha dhufa warra isaatitti dhufee wayakuunu lahu fiihaa ajrun kana keessatti sawaaba argatuu danda'aahi jaaniin tanaatu ajaa'ibatti ta'e jechuudha gartee. Tun gaa xiqqasho nama dhibdii akkamittu hin tahaa jaaniin. Qaala ni jee ergaan rabbii duba araytum yaa jara nameenaa odeeysa لو وضعها jechuun namichi kun silaa gartee qaama isaa kasaalaa kan kaayu tahe silaa kaaye fil haraami haraam keeysa jechuun farjii haraam keeysa silaa kaaye akaana alayhi wizrun diliin isarratti hin jiruusa jeen jechuudha. Gaafii gaafiin deebise jechuudha ergamaan rabbii. Diliin isarratti hin jiruuhi jeen. Gaafiin tun deebisaa ifumaaf irraa qabdi maaltu jaamaree na'am jechuutu jira haala. Maaliif namni tokko kazinaa godhe haraam keessa seenee kaa badiin isarra ni jirti diliin isarra ni jirti jechuun wayii gaafii qabaare numa jirti jechuudha gaafii tana keessa deebisaan. Fakadhaalika akkuma silaa haraamitti zinaa godhe farjii haraamita keessa yoonii fi kaaye diliin isarra jiru sani idaa wadacahaa yoggaanii fi kaayees fil halaali jechuun farjii haraam halaal keessa warra isaa keessa yoggaanii fi kaayees kaana lahu ajrun kanattillee ajrii harkata sawaaba harkataa jeen jechuudha. Kun egaa warri ahlul ilmiin ulamaan wanni jaan hadiisa kanarraa qiyaasaatu fudhatamaa jaan. Maaltu qiyaasni fudhatamaa? Wanni haraam takka akkuma gartee dilii qabdu muqaabila isiitiin wanni fuullee isiitiin jiru wanni halaaliis sawaaba qabdi hoggaa namni itti niyyatee jennaan tana. Hoggaa namni itti niyyate abbaan dalagu san niyyatuu feete. Innamal a'maalu binniyyaati akka jenneen san. Halaal gartee haraam irraa hin tiifamaa jechuu hoggaanii fi abbaan yaadee halaalummaa isii hoggaanii fi yaadee waan sadi akkasitti sawaabatti harkatuu danda'a jaan jechuudha ulamaan. Maaliif yoonii fi fakkeenyaaf namni tokko hoggaa nyaata nyaate fayahmudullaha subhaanahu wa ta'aalaa faa nyaata kanarratti rabbii isaa galatoonfatee eegaa muuminni hoggaanii fi khayrii harkatees ni shakkaraa hogga balaan itti buutees ni sabbaraa tanaafi gartee haalli isaa hundi khayriidha hin jenneere haala akkasiini khayrii argata haala akkasiitiini shukrii tanarratti galatoonfama jechuudha. Nyaata nyaatu san hin haraam irraa hin tiifamaa arabii irratti hin jabaadhaa ibaadaa irratti hin jajjabaadhaa yoggaa yaate yaa nyaatuma san keessattuu haala wanniitu ajriitu isaaf jira. Akkasumatti hin mallee gartee ilmaan isaa ka masruufu keessattis warra isaa ka masruufu keessattis hoggaanii fi waan kana keessatti itti niyyate ajriitu isaaf jira hadiisa biraa dubbatee hedduun jira jechuudha. Saniif tanaas hoggaanii fi haraam irraa hin tiifamaanii jechuudhaaf warra isaatillee haraam irraa hin tiisisiisaa jechuu hoggaa itti niyyate waan kana keessa ajriin isaaf jirti jaan jechuudha. Hadiisni kun ifa na fakkaata. Faayidaan isaa hadiisni kun qabu faayidaalee hanga shanii fi jaha takka fawaa'idu haadha alhadiis ilaaluu ni dandeenya jechuudha. في هذا الحديث من الفوائد الرا تقفى حرص الصحابة رضي الله تعالى عنهم تبقى صحابان كن أكمل خير رت بولك أباتو ساني راخان كأي مال توتو أكمتي إيجا أكمتي وان كان غونا جاني أكمتي أجرين تكلن ندبرو أبدي جاني خنا غافتو إسانيتي يجا حديث براخي تنجا نجرا نبي نجا في رحمن رت أجراتو خجيه سبق المفردون warri gartee mufarrittoonni dabran sawaabaan nama hunda bira kutan kajee jechuudha duba. Qaaluu wamal mufarriduuna yaa rasuulallahi yaa ergaa rabbii mufarriduuna warra itteen kana eenyutti feete jennaan qaala azzaakiruuna allaha ta'aalaa wadzaakiraat warra akka malee rabbii isaanii zakkaru warra akka malee gartee rabbii isaanii zakkaru dubarta dhiiraa fi dubararraayis kajee san santu jira jechuudha. Wanni magaa sawaaba silaa warri sadaqaa kannatu sun bira nama kuchiisu san rabbii guddaa zakkaruun rabbi guddaa tahliilaa fi takbiiraa fi tahmiida godhuun bira nama kuchiisaa jechuu hadiisni kunillee kan biraatiin mas jabeessa jecha. Hadiisa biraa keessatti ammaas wanni jiru ergamaa eegas booda ammaas uummanni kun gartee waan kanas dhageeniti isaanis warri horii qabu sanis waan kana godhan jechaa deebi'aniitti himatanii tilka fadlullahi dhaalika fadlullahi yutiihi man yashaa. Yaa ergaa rabbii warri gartee uummanni qabeenya qabu kan silaa sawaabaan nu bira kutee nuti jennee ati kana nu himtee zikrii sanii fi takbiiraa fi tahmiida goone sanis isaanis gartee dhageenii obboleeyyan keenyas waan san nuyis godhan jennaan wadhaalika fadlullahi yuutiihi man yashaa'u sun kannaa rabbiin guddaan kannu nama fedhee fi kana gartee waan godhuu dandeemu hin jiru jeegaa abboottiin horii rabbiin kanneefis yoggaa rabbiin isaan gartee moosise karaa khayrii irratti sadaqatuu irratti yoggaa rabbiin isaan moosise waan namni itti dhaqabuu hin dandeenye kannaa nama biraarraa addatti kanneef tahee halaalamu horiin yoggaa akkas tahee jechuudha. Saniifuu sahaabaan waan silaa khayriin keessa jirtu hunda akkamitti dorgomnaa jedhanii kaa. والسابقون السابقون أولئك المقربون جاء ربي سبحانه وتعالى بكبرات ورد dorgomu boo Aboo warra dorgomu maaliin isinii mare? Ulaa'ika almuqarrabuuna warra akka malee rabbi dhiyaatu qabo sanii ja. Wasaabiquu ilaa magfiratin min rabbikum. Yaa jara kana dorgomaan taa'inaa kaanii gara waan rabbiin diliitti nama araaramuuni kaa dorgoma. Jaaban rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Saniif gaa dorgommiidhaaf sahaabaan wanni khayrii takka illeen isaan biran dabartu akkamitti khayrii tana dorgomna waan juuf gaafatanii san nu barsiisa hadiisni kun. Lammaffaa ينبغي للإنسان ilma namaatiif ni barbaachisa. إذا ذكر شيئا hoggoo waa dubbate أن يذكر وجهه karaa inni itti waan isan ta'us dubbatu. لأن الصحابة لما قالوا ذهب أهل الدثور بالأجور yogguu jaan بنوا وجه ذلك فقالوا يصلون كما نصلي akkuma nuti salaannutti salaanna jaanii namni tokko abaluu na bira kute yoo kayyoo ta'e yookaan waan takka hoggaa dubbatu akkaataatti bira kute san ibsu. Amma sahaabaan waan kana jarri akka nuti salaannu salaatanii akka nuti soommannu soommananii akkasii wajjin ammoo isaan waan nurra caalaniin horii isaaniitirraa waan rabbi kanneef irraa sadaqatanii hoggaa jaan ka gaafiin tunii fi akkaataan isaan itti ibsan clear jechaadha. Kanarraa sunillee barachuun barbaachisaadha jechuudha. Sadaffaa أن كل قول يقرب إلى الله تعالى. Wanni bareedduun takka jechi bareedaan tokko tasbiihaa fi tahmiida irraa haa ta'u takbiiraa fi tahliila irraa haa ta'u hajja afaanii si ba'u sadaqaadha jechuu hadiisa kanarraa baran. والأمر بالمعروف والنهي عن المنكر iinis hamtuurraa nama dhorkanii toltutti nama ajajuunis sadaqaadha jechuudha asirraa barannaa jechuudha. Islaamummaa keessa kuni dhimma isaati inni waan mataa isaatiif godhe kanama isaatu jaalate kana isaan mindiqayyoo tahe wanni akkas juusan hin jiru jecha. Wanni kun adda beeka. Ummata kaafiraatirraa yoo isaatu jaalatee godhe isaan maarree akkas godhe lakki akkasii mi jira keenya. Namni hamtuurraa wal dhorkee toltuu harka wal qabee kara toltuu wal harkisuun islaamummaa keessa waan jiru jechuudha duba. Suni waan hawaasa amantii tanan beene irraa dhaalamaa dhaalamaa nu keessa akka laafatte laa seenaa deemee waan akkasuma irraa fagaachuun barbaachisa. Haya khayrii keessatti ammallee wal qajeelchisuu irraa baranna kalaal. Khayrii keessatti irraa heddummeeffatu khayrii irraa. لأن كل كلمة منها تعتبر صدقة تقرب المرء إلى الله عز وجل. Wanni gartee toltu wal ajajuu jennutun hamtuurraa wal dhorkuu jennutun fi wanni سبحان الله الحمد لله jennutun hundinuhu الله أكبر لا إله إلا الله wanni jennu sadaqaadha waan rabbii guddatti nama dhiheeysaati jechuudha bara. Afraffaa أن الاكتفاء بالحلال عن الحرام. Haraam irraa wanni amma qiyaasaan sanii jenne laal kana. Haraam irraa tiifamuu halaal dalagatuudhaan waan halaaliin haraam irraa tiifatuun sadaqaa ta'uudha irraa baran. Maaliif namni tokko yoo warra isaatii wajjin rafe khayrii argachuun sawaaba argatuun hoggaa namichi san haraam irraa wanni san tiifame. Wanni kun halaal irraa irra caalaan kana jaalu armaan. Waan halaal keessa hedduu irra caalu ilma namaatiif kanaa jaa. Maaliif jennaan wanni kuni nama sharrii irraa dhorka. Ibnu Qayyim faan. Ammallee nama halaal dalagatu amma fakkeenyaaf yoo namni hedduu nyaata nyaate arrafamaadha. Garaa isaa guutuun nyaata hedduu nyaatuun waan gartee faarfamu shari'aa keessatti. لن يملأ ابن آدم وعاء شر من بطنه jeega أو كما قال صلى الله عليه وسلم akkuma nabiin jeesan ilmi namaa weelkaa hamaa garaa isaatirra hamaa tokkollee hin guutu akkuma jeesanii hamaadha jecha. Ammoo warra ofiitii wajjiniin rafuun warra ofiitii wajjin jiraatuun irra kafaarfamu kana jaan. Wanni biraa halaal heddummeessuun qalbii nama goggeessaa jaan. Waan kana immoo heddummeessuun irra qalbii nama laaffisa jaan waan ajaa'iba isinitti ta'u. Qalbii irra nama laaffisa gara rabbiitti irra nama dhiyeessa maaliif shahawaadha gaccabsa akka namni qalbiin isaa laaftu godhaa jaan. Saniif gaa rabbiin سبحانه وتعالى yoggaanii fi waan haraam takka yoggaa dubbate waan halaal cinaa dubbate rabbiin. وحرم الله وأحل الله البيع dura furmaata solution lafa kaayeti eegas booda waan dhorkaa ta'e san fide malee shari'aa tana keessa ما جعل الله عليكم في الدين من حرج rakkoo nama naquu fi diinni kun gadhufe. وأحل الله البيع rabbiin bitii gurgura halaal godhee وحرم الربا eegas booda. Fuudha eegaa halaal godhee booda rabbiin سبحانه وتعالى zinaa haraam godhee jechuudha. Akkasitti waan takka ta'e isiin bakka buutu waan namni itti haajamu ta'a dirqama ta'e keessa wantoota fuduulii waan tirfii ta'e malee amma wanni akka alkool faan wanni akka drug faan ilmi namaa itti haajamu. Isiin malee bakka bu'a isiitiin malee jiraachuu ni danda'a. Akkasi barsiisaa deemaa jaan. Halaaliif if ga'u haraam irraa jechuudha. Sadaqaa godhee sadaqaadha jechuudha. Halaalumaanuu if geessee haraam lagatuun guruu sadaqaadha. Hadiisa kana keessa faayidaan biraa dabarannu jawaazul istithbaati fil khayri, khayrii irratti raggaatee irratti taa'uun, eega irratti taa'uullee sadaqaa ta'uudha nu barsiisa jedhan. Ammallee jahaffaan, faayidaan jahaffaa, husnu ta'liimi rasuuli sallallahu alaihi wasallam, akkaataan ergaan rabbii itti barsiisan gaafii gaafiin deebisuudhaan, kunilleen waan faayidaa irraa barannu. Yeroo tokko tokko hogguu gaafiin kaate gaafii akkasii ta namni faamuun deebistee gaafii san irraa akka namni karaa kallattii laafaan baratu. Yoggaanii fi sahaabonni jaan kaa, yaa ergaa rabbi, isa namni tokko shaawuma fi baafatuudhaaf warra fiitti dhaqee ta'e ajrii harkataa kanaan hogguu jaan, ee ni harkata jechuu odoo hin ta'in, karaa isaan faaman gabaabatti yoo sila farjii haram keessa kaa'e hoo diliin isa irratti hin ta'u hoggaa jee, gaafiin kun deebisaa shakkii malee qaba haa. Waan zinaan taate duruu baratanii jiraniimi saniif na'am jechuu jira jechuudha. Akkasuma yoggaanii fi halaal dalagatees saniif sawaaba harkataa jeenii karaa laafaan barsiise jechaadha. Darsiin teenya ta galgala kanaa ta arba'iina asuma irratti dhaabbannee, inshallah yoo gaafiin waan kana qaraane kanarra jiraatte tokkoo fi lamanii fudhanna. San booda gara kitaaba Zaadul Ma'ad fi Hadyi Khayrul Ibaadi achi seennaa jechuudha jira.